Hin beeku. Waggaa 2 asitti taateen ta'aa jiru nama Oromoodhaaf daqiiqaa 2 keessatti addunyaatti achi ba'ee waa'ee Oromoo addunyaatti beeksise, har'a kan manatti haadha ishiin kabanye, kan manatti abbaan kabanye, kan manatti obboleessan kabanyetu gadi ba'ee namoota akkasii arrabsaa jira. Wallee keessatti immoo waggaa 2 asitti weellistoonni Oromoo akkas akkas warri jedhan, wallee Oromoo namni jedheef osoo hin taane, nuti kaleessas kan sirbine nu ajajaniif osoo hin taane, yerootti sirbinu hin beekna, maaliif akka sirbinu hin beekna. Kanaaf taatee waggaa 2 as gidduutti jiru Oromoodhaan Oromoo ajjeesi jetteen sirbitu hin sirbamu. Ka'a wal fixaa, inni kaabaa, inni lixaa, inni dhiyaa jettee walitti ittiin sirbitu. Yoo maanguddoon jiraate, maanguddoon deemee saba walitti naqu osoo hin taane, maanguddoo dhugaan saba kana walitti araarsu yoo jiraate karaa sanatti deemudha. Kanaan ala immoo Rabbi araarsutti callistee afaan qabattee ta'udha. Warri kanaaf iyyani abalu sirba baasuu dide warri jedhan Oromoo miti kan akkas jechaa jiru. Oromoon sirba nuu baasuu diddan hin jenne, sirba keenya dhaggeeffatee hin quufne Oromoon. Warra YouTubeiiti kan boo'aa jiru. Mee as keessatti erga biyyatti deebiteetii walleen ati baaste tokko wallee Irreechaatiin. Warree Irreechaa ati baaste irratti falmataa lammii koo kan birbirsa gooro jette kan weellistee fi achuma keessatti immoo qabiyyeen kan Abbichuu wajjiniin wal qabatu gaaffii kaasaa turan. Eenyudha? Galatoon. Seenaa kana namoota gaafataniif deebii guddaan qaba. Dursa namni tokko waa gaafachuudhaaf seenaa Oromoo beekuu. Seenaa Oromoo keessaa immoo seenaa Oromoota Boorana Kaabaa jechuun kan Maccaaf Tuulamaa beekuu. Keessumattuu immoo sirbi sun waa'ee uummata Tuulamaa irratti xiyyeeffata, Finfinnee irratti xiyyeeffata waan ta'eef, waa'ee gosa Tuulamaa keessaa gosa Abbichuu beekuu, waa'ee seenaa nama Abbichuu jedhamu immoo beekuu barbaachisa. Kanaaf wallee sirbitu keessatti sirboonni koo hedduun isaanii hiikaa gurguddaa qaba. Gara afur shan ja'atti hiikama. Amma achi keessaatiyyuu qeerrootu marsee eegaa. Eenyutu Abbichuu jeeqaa? Kuni yeroo na yaadadha, Dr. Abiyyi yeroo falmiin as biyya kana keessatti yeroo ta'e wayii dubbii dubbatan keessaati. Namni nu tuqu hin jiru, Oromootu naanna'ee nu eega kan jedhu wajjin walitti qabateetudha yaada kana kan kaase. Namoonni sun yaada sanarra dhaabbatanii kaasuu danda'u. Sirba sana garuu ani kanan sirbee Irreecha. Irreechadha. Lammiin koo duruu gadaan bula marsaa isa ga'uun jedha. Sirritti irra deddeebi'ee dhaggeeffachuus barbaachisa nama waan kana gaafatuuf. Isas yoo ta'e bar rakkoon qabu. Garuu gara itti hiikkate sanatti haa hiikkatu. Eenyumtu maaf achitti hiikkatte jechuu hin dandeessu, ati artistiidha. Ati weellisaadha waan taateef boccee namaan ga'uu qofa. Sana qofa miti. Ergan biyya kana seenee osoo Oromoon akkasitti walitti nammee, osoo lubbuun takka hin bahin waliif araaramaa dheen sirbeen ture. Interview kanaan dura OBN irratti nagoota irratti yaadatta'u ta'e. Maal taata yaa jamaa? Inni araara jibbee jecha takkitti luqqisee si gaafatu akkamittiin jechoota waliif araaramaa jedhu san keessatti barreeffame maa dubbachuu dadhabe? Biifolee maaf kaasuu dadhabe? Jaarraa akkamittiin kaasuu dadhabe? Qabsaa otoo hin taane kana kan gaafatu dabballee qabsoo jala deemtutu yookaan immoo daldaaltota qabsoo Oromootu waan kana gaafata. Maaliif? Dhiigni namaa yoo bu'e asiin galii walitti GoFundMeiin walitti qabu jira. Asiin kanatu jira. Hin goones nuti Oromoon hiikkachiisne, Oromoos ni hidhachiisne nuti. Hin sirbine, Oromoo dammaqsine, Oromoof waan gaarii hojjenne. Borus hin hojjenna Oromoodhaaf. Oromoon kutaa tokko garuu naan jedhee dhafan hojjedhu. Wal ta'ee yeroo dhufe nan hojjedha, waan gaariin hojjedha. Asuma keessatti falmataa lammii koo irran deebi'a. Kan birbisa gooroo. Kantiibaadhaaf sirbite moo maal? Namoonni akkasittiin dubbataman jiranii fi kanarratti hiikmaan isaa maal ilaalla? Oromoo diinnuun faarsa. Fakkeenyaaf Amaarri Balaa Zallaqeetiif lafa dhiittee sirbiti. Ilma Oromoo tokkoof yoo sirbame immoo, jireenya koo keessatti ani Faayisaa Leellisaatiif malee nama lubbuuf hin jiruuf sirbee hin beeku. Yes. Nama lubbuudhaan jiruuf Faayisaa Leellisaa qofaafan sirbeen. Sababiin isaa yeroo diyaaspooraan White House fuuldura ciisaa bahee halkanii guyyaa ciisanii namni takka otoo hin dhagahamiin. Roobni maaltu tootti wal jijjiiru, gaaffiin Oromoo osoo hin dhaga'amin daqiiqaa muraasa keessatti Fayyisaa Leellisaa harka ol qabuudhaan miidiyaa addunyaa amma sanaatti ibse. Isa booda wanti Oromoo beekame. Si galee? Kanaaf nama lubbuun jiruuf ani hin sirbines, hin sirbus. Deebisiiti. Osoo sirbamees immoo mana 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 ajaa'ibu. Sababni kana isin jedhuuf ofitti amanamummaa guddaa waan hin qabuuf anaan. Gara aduun itti ho'e miti Caalaa Bultumee kan fiigu. Yookaan immoo island duwwaa galaana irra fiigdu miti. Garana gara bubbeen itti deemetti warri akkasii sun gara bubbeen itti bubbisetti warra bubbisaa oolan. Nuti Oromoo hin jeeqnes, Oromoo hin qeeqnes nuti. Ani akka kootti hin jeeqnes, hin qeeqnes. Oromootti hin iyyines ani. Oromootti iyyeen burjaajessines. Borus iftaanis saba Oromootiif aga sabni Oromoo addunyaa kanarra jirutti Caalaa Bultumee jira. Aga Caalaa Bultumee jirutti sabni Oromoo jira. Kanaaf Oromoon sirba gosa jalqabaa sirbee hin quufne. Qeeqni namoonni sun jedhan tarii yaada mataa isaanii maddisiisuu danda'u, hin dhorkitu. Hin dhoowwitu. Beekumsi fi bilchinni namaa gargari waan Haa ta'u, mee sirboota yookaan immoo walleen kee erga biyyatti deebite keessaatii Biifooleen isa tokkodhaan. Biifoolee mee irraa nu jedhiiti, hiikoo isaa maal akeektee yeroo sana akka sirbite mee nutti himtaani. Biifoolee namni dhaggeeffatu kitaaba seenaa nama dubbise jechuu hin danda'a. Biifoleen biifee gabroonfataan jiilee, ogguma qeerroon Oromoo wal ta'u kan goonni ol ba'uu jedha sirbichi. Warri gadaa meelbaa jedha. Har'a fudhaa eebbaadha. Maaliif gadaa walirraa fudhatan yeroo nuti dhufnu san? Biifoleen kiiloleen bara gadaa jedha. Michillee nyaarri barbada jedha. Ijji barbada jedha. Jechuun kuni akka jaarraa 16 har'allee maaltu si gahaa dhala. Oromoon akkam ture? East Afrikaa keessatti guddinni isaa maali? Sirnoota gadaa sana, gadaalee san keessa immoo Oromoon ciminni isaa akkam ture? Nuti har'a aagaa Oromoo jaarraa 16ffaa ga'uu dadhabne. Warri Oromoo arrabsan, warri namoota dhuunfaallee arrabsan, Oromoon Oromoon arrabsu safuu qaba, hooda qaba, seeda qaba. Kanaaf wantoota akkasiitiif hedduullee bakka hin kennu. Waa wallee Biifoolee kanarratti dhugumatti wallee koo keessaa Biifolee fi Seenaa Qabda Biyya Koo baay'een jaaladha. Kanaaf Biifolee akkasitti naaf affeertu jechuudha. Gaaffii biraatti darbe. Ofuma kee hojjette irraatii jedhiiti si affeerrani. Biifolee biifee, biifolee biifee, okkuma qeerroon Oromoo wal ta'uu kan goonni oolu. Biifolee biifee warri gadaa meelbaa, biifolee biifee har'a fudhaa eebba. Biifolee biifee kiiloleen bara gada, biifolee biifee michillee nyaara barbaada. Biifolee biifee akka jaarraa 16, biifolee biifee birmajiin gaaddisata. Biifolee biifee Caalaan deebise hundaa, kun sanyii saba guddaadha. Tole, daawwattoota keenya, egaa ittiin bohaaraatii duuba walitti haa deebinu. Aartii akkasumas immoo egaa akkuma hundi keessan quba qabdan, egaa weellisaa Caalaa Bultumee weellisaa qofa miti. Aartii Oromoo guddisuu keessattis, qabsoo Oromoo keessattis gahee inni qabu jabaa waanta ta'eef waan hundaasaa waliin turra, kunoo ittiin bohaara. Biifoleen biifee gabroonfataan jiilee, ogguma qeerroon Oromoo wal ta'u kan goonni ol ba'u. Biifoleen biifee, biifoleen biifee, ogguma qeerroon Oromoo wal ta'u kan goonni ol ba'u. Biifoleen biifee gabroonfataan jiilee. Biifoleen har'a fudhaa eebbaa. Kiiloleen bara gadaa. Michillee nyaara barbaada. Akka jaarraa 16. Birmajiin gaaddisata. Meelbaan deebise hundaa. Kun sanyii saba guddaa. Biifolee biifee gabroonfataan jiilee, ogguma qeerroon Oromoo wal ta'uu kan goonni ol ba'u. Meelbaan deebise hundaa. Biifoleen biifee gabroonfataan jiilee, ogguma qolleen Oromoo wal ta'uu kan goonni ol ba'u. Biifoleen biifee, biifoleen biifee, ogguma qeerroon Oromoo wal ta'uu kan goonni ol ba'u. Dhaabni jirtan mee wal gorsaa, Oromummaan hunda dursaa jennee dadhabe. Kana nu dhaga'uu dadhaban. Oromoo cabsan. Mee dhugumattuu kana keessatti qabsoon Oromoo waggaa meeqa namni hedduun wallee isaatiin aartiidhaan waa meeqa jechaa ture. Warri immoo dandeettii siyaasa garaa garaa qabus mala garaa garaa dhaa ture. Lamma sana keessa dabarree qabsoon Oromoo goolabameeraa fi hin goolabamee irratti yeroo yaadonni garaa garaa wal dhaban argitaaniin maal jetta laataati? Kan Oromoo irratti mala dhahaa tures jira, kan Oromoof mala dhahaa tures jira. Har'as jiru. Borus ni jiraatu. Oromoonis baraan ni jiraata. Kana keessatti isa ati dura jalqaba kaastee wajjiniin amma weellistoonni Oromoo callisuun taatu sirrii miti warri jedhan jiruuniin maal jettame irra deebite kanarratti? Weellistoonni Oromoon callisa warra jedhaniif Oromoon akkas nuun hin jenne. Warra YouTubeiin daldalutu akkas jedhe. Oromoon sirba keenya dhaggeeffatee hin quufne. Wanti walleemtu nutti nafne. Weellistoota Oromoo hedduutu sirbe. Warri na caccaalan hedduutu mata duree garaagaraa irratti sirban. Eebbisaa Addunyaa irraa kaasee, Usmaayyoo Muusaa irraa kaasee warra akkas jedhan nuti baraan sirbaan baanu warra akkas jedhaniif. Inni kaleessaayyuu waan sanaa olii caala waan ta'eef. Warri weellistoonni Oromoo wallee dhaaban jedhuuf maal hedduu isaanii sirbaa jira. Dirqama Caalaa Bultumee yookaan Hacaaluu Hundeessaa sirbuu hin qabu. Kan sirbaa jiranis wallee sirbaa jiru. Kan ammoo kan jechaa jiru fakkeenya weellistootuma ta'anii warra Facebook irratti nan arga. Weellistoota ta'anii dhaamsa weellistoota Oromootiif warri jedhan jiru. Eenyutu eenyuuf dhaamsa dhaama? Innis weellisaadha waan ta'eef gabbaa'ee sirbuudha. Dirqama Eebbisaa Addunyaa boollaa ka'ee sirbuu hin qabu. Dirqama Usmaayyoo Muusaa ta'uu hin qabu. Dirqama Nuhoo Goobanaa irraas ka'ee sirbuu hin qabu. Jechoota kanaan duraatiin jijjiiramni yoo dhufe, yoom uummata keessatti jijjiiramni akkamitu dhufe? Warra akkas jedhan warra kaleessa sirbaan biyya bilisoomsitu nuun jechaa turetu har'a waan akkasii haasaa jira. Nuun of fuulduran qabiina, ofii of danda'aadha. Warra akkasiiti. Ati ogeessa siyaasaa miti waan ta'eef waan baay'ee si gaafachuu.